guys dhugaa dubbannoo ta'e akka kanatti odoo si fuuldura dhufuu baadhee dasneedha. Odoon akka namoota kaanii fakkeessuufaa danda'e jireenya fakkeessatiif si fuuldura dhufe waa dasneedha ture. Gini gaarri baay'eenis natti jigeera. Lagni baay'eenis natti jallatee jira. Waan hundumaa obseetis miira keessa galeetis dabarseera. Kana wada social media kanarra waan dhufullee nan dhufallee yaadu. Akkuma waliigalaatti uummanni dubbachuun barbaadu namoonni isinitti balleesse akka biyyaatiinis akka amantaatiinis akka gandaatiinis akka namummaa nama tokkootiinis sa'aatii kanatti jechuun barbaada kanan jedhu dhiifamaa onnee keessanirraan akka dhiifama raawwatan barbaada. Isa lammataa dammoo namni kamiyyuu bannaataa nama tokko bicha akkasuma dhugaa dubbachuu fi ajandaa mucittii kana argitanitu jee yaada hundi keessanii naannoo torbee takka akkas fixee jirti ajandaa ishee ergee eegaltanii jechuudha. Mucayyoon kun jalqaba kaayee eegaltanii Wallaggaan wal gargaaru irratti baay'ee gadi bu'aa jette waa'ee geemii biqiltuun sun mo'achuu dadhabdeetti achirraan ka'e dubbiin mucaa kanaa jechuudha. Biqiltuu ka walaleessitu ni beektanii jechuun sababii isheetti kan ka'e biqiltuun suni geemii mo'achuu dadhabnaan mucayyoon kun maal jette Wallaggaa wal gargaaru irratti gadi bu'aa kan akka ijoollee Wallaggaa gadi bu'aan jiru jennaan irratti kaatanii akkamittiin akkas jetti ammamaatti maqaa Wallaggaa oofti Wallaggaa kiingi jettanii achumaa kaatanii hinumaayyuu keessa baatanii suuraa Haacaaluu galabbattanii haa ta'uuti biyya iddoo fedhee jiraadha afaan Oromoo dubbachaa suuraa Haacaaluun galabbaxina tokkoffaa kana isin jechuu barbaada. Haacaaluun kosummaan kosii akka keessanii osoo hin taane ka iddoo fedhetti beekamtii qabu ka onni Oromoo keessa hagaarraatti jiraachaa jiru waan ta'eef kosiin kaleessuma shintibeetii Arabaa miicee udaan Arabaa guurtee silkii bitattee suuraa Haacaaluu gadi gombisuu irratti hunda kee hin eeyyamnu feetu Wallaggaa ta'e feetu jinnii ta'e feetu bakka barbaadde ta'e. Arsii kee shawaa kee waan akkasii nu ilaallatu suuraa Haacaaluu irratti namni waliisu takka illee hin jiru jechuudha. Isinii galee isinii mucayyoon kun shawaa na fakkaate biyya ishee an biyya mucaa kanallee beeku dhugaa dubbachuu fi garuu mucittii kana yeroo maakiin biyya Arabaa geessitirraa kaasee ishee baruu eegalee jechuudha. Haa ta'uuti mucayyoon kun seenaa ishee itti himattee turte. Ani viidiyoo kee keessatti yeroo baay'ee maal isiniin jedha beektu seenaa keessa miidiyaa kanarra hin fidiina. Uummanni miidiyaa kanaa uummata budaadha. Isiniin jedhe yeroo meeqa viidiyoo jedhe uummata budaa beektanii budaa ka yeroo tokko gurbaan tokko maal jedhe sheek eenyuti ka uummanni gaaffii gaafatu sana isarratti maal jedhe beektanii nama nyaatu ija kiyyaan argee jedhe agartanii toote nama boolla keessaa nama baase nama nyaatu ija kiyyaan argee jedhe gurbaan tokko uummata miidiyaa kana jechuun uummata akkasiiti. Isinii galee uummata yoo fedhe koomentiitiin si nyaachuu danda'u yoo fedhe suuraa kee poostii godhe dayee keessa ajjeesuu mucittii kana amma ajjeesuuf deemtani. Akkuma boonee gootan gochuuf deemtan mucittii kana maaliifi mucaan kun dura rakkoo ishee isinitti himatte har'a garuu rakkoo ishee keessaa baatee suuqii keessaa hojjechuu eegalte akka keessan kushinaa Arabaa keessa hoolota Arabaa jala gaala Arabaa jala fiiguu diddee jechuudha. Amma namoonni gandaan fiigdanii tokkoffaa warruma akka kushinaa Arabaa keessatti umurii gubee lammaffaa immoo warra gaalaa fi re'oota jala fiiguu jiru biyyuma Arabaa keessa jechuudha. Uummanni biyya keessa gandummaatiin nama wal tuqu tokko meenaa fi hin jiru jechuudha. Namni akkas ta'aa jiru hundi kalma ruuzii Arabaa quufee jechuudha. Kanaafuu ruuzii Arabaa quuftanii mucittii rakkoo ishee damdamattee as geesse akka isheen ufachistu nu jalaan godhina. Mucittii kanaan tokkoffaa kaa galateeffachuu danda'u haga beekumsa kiyyaa haga ishee beekutti maakiidha. Kan mucayyoo kana akka biyya Arabaa uftuuf haala mijeessellee namni gara miidiyaa fidellee ani karaan bare karaa maakiitii jechuudha. Jechuun rakkoo keessaa baatee maalii taatee jechuu gonkumaa qeequu hin dandeessani. Isinii galee Wallaggaa wal gargaaru irratti gadi bu'aa jechuutu yoo rakkoo qabaate immoo as baa dubbadha. Jechuun amma fakkeenyaaf amma biyya kee yeroo baay'ee na gaafattu biyyi kee eessa ati maaliidha ati eessadha afaan eessaa dubbatta yeroo baay'ee biyya kee himachuu maaliif beektani amantaa kiyyaaf biyya kiyya umrii koo addunyaa kanarra jirutti hin dubbadhu miidiyaa kanarratti maaliif uummata gandummaa wal qoode uummata amantaa wal qoode si galee. Kanaafuu mucittiin kun seenaa ishee dura himachuutu har'a isin gubee akka isheen of ajjeeftuuf haala mijeessuu jirtani.
viidiyoo isheen amma hojjette jalatti maal jettanii koomentii barbaacha malee of hin ajjeestu yoo dhugaa taate deemii of ajjeesi kaa jettanii. Mucittiinuu gowwummaa qabdi ka koomentii isiniif deebii laatte imimmaan ishee isiniif buustu mucittiimti biiftuun kunuu gowwummaa qabdi. Namoonni itti siqtanii namoonni hiriyaa ishee taatan gorsa maaliif uummanni miidiyaa kanaa jechuun uummata gamaa gamanaan dhiiga keessi xuuxuu bare bara. Dhugaa rabbi dhiiga namaan jiraatan bara. Yoo fedhan gaafa ati duute si miidiyaa ofii guddifatan. Kana beekuu qabdan ijoolleen miidiyaa kana. Dhugaa rabbi yoo ati duute si miidiyaa guddifatan. Maaliif namni vaaraalee isaa ka'uu fi didellee ijoollee akkas beekamtii qabdu kanaan guddifata miidiyaa ofii jechuudha. Kanaafuu isin warra akkas beekamtii qabdan kun warri dura rakkoo keessa miidiyaa kana irratti himattanii booda gortanii immoo rabbiin jireenya keessa jijjiiree uummata miidiyaa kanaaf deebiin deebisina. Okay. Wallaggaan wal gargaaruu irratti gadi bu'a, Shawwaan gadi bu'a, Arsiin gadi bu'a, Baaleen gadi bu'a yoon jedhe kuni haga mucittiin of ajjeesutti maaltu geessise? Wallaggaan kadhattuu miti, Wallaggaan maalee miti, Wallagguma keessatti alanne hundi keenya Wallagga waa'ee Wallaggaa siin beekna, Wallaggaan hanfees haa ta'u garuu mucitti akka of ajjeestu maaf haala mijeessitan? Ani Wallaggaadha, Wallaggaa kingi, anama fakkeenyaaf Wallagga. Anaa guyyaa tokko Wallaggaa faarsu agartanii maa faarsitan qo'e Oromoo diinni bargaafa si ajjeese walitti qabee si ajjeesa. Anama fakkeenyaaf Shawwaa ana faarsu agarsiitanii anama fakkeenyaaf anaa Jimma faarsu agartanii anama fakkeenyaaf afaan Oromoo dubbadha waan ta'eef Oromoo kutaa tokko keessa yoo hin jira jechuudha nama. Sii galee diinni garuu gaafa si ajjeese gandaan qoodee si ajjeesu Oromummaa keebichaaf si ajjeesa. Isin garuu gowwoonni miidiyaa kanarra akka ijoollee keenya gaafa ani rakkoo akka bari jazbaa akka kee distii arabaa jalaa fi hoolaa arabaa jalatti hafe osoo hin taane booniin ka of ajjeeste caammaa xaragdee keessaa baate akka ittiin keessaa bahe jetteetu sinitti himte akka isin rakkachaa nafneef jechuudha. Amma niifate horiin umurii keenya kushinaa arabaa keessatti gubuu jirra bara horii ka hoolota jalatti gaala jalatti gubullee baay'ee dhugaa rabbisiin jedha. Kana jechuun nama kaayyoo ofii galma gaachuu hin dandeenye. Nama umurii isaa guutuu biyya arabaa taa'ee nama arrabsuu jechuudha. Sii galee mucittiin kun illee waan keessa dabarse isinitti himte. Seenaan kiyya akkas akkasii, haati kiyya akkasii, abbaan kiyya akkasii, yaa Oromoo ani nama akkas akkasitti guddateetti isin himte. Gaafas nama isheef godhu fakkaattanii har'a immoo isheen xiqqoo bifa baafnaan nyaachuuf kaatan. Haacaaluun maal jedhe? Kaloo nutti bitanii nuti gabbannaan albeedhaan nu fixanii jedhe akkasin uummanni koomentii uummanni miidiyaa kana gaafa namni boo'e nama gargaartani garuu gaafa namni xiqqoo bifa godhate nama sana nyaachuuf rakkattani inumaayyuu bari nuti akka aadaa keenyaatti maatiin keenya biyyi keenya akka beeknutti horii huuqqataa bitee gabbisee qala. Isin akkanuma nama gaafa rakkate gargaartanii gabbistanii booda qalattani maaf kana bartaniitu maaf kana bartaniitu maal sin goote mucittiin kun ammoo yoo jiraate maal sin goote Wallaggaa wal gargaaruu irratti gadi bu'aa jechuun akka namni hagana sin geessisa. Mucittiin kun ijoollee yoo gorsee irraa deebiti dakki badii qabda ati akkasii gandaa wal nun qoodi yoo jettan maal rakkoo qaba. Osuma waan feesin hin jetteeyyuu akka ishee irraa deebitu yoo gootan maal rakkoo qaba jette baga jette. Intaloo biqiltuu jettan kan intaloo shaarmuxaa hudduu qullaa deemtu sanaami biqiltuun suni. Kanuma hudduu qullaa deemtee walaloo akka dhiiraatti ka aadaa Oromoo safuu keessa cabsitee walaltu sana miti kan isin mucaa ajjeesuuf kaatan amma dhugaa rabbi biqiltuu jettan sun biqiltuu shaarmuxaa ka hudduu qullaa deemtu sana bara kan isin amma ittiin mucittii kan ajjeesuuf akkas taatan biqiltuu keessan beekna bara kanuma hudduu qullaa hudduu ibirsaa haltu sanaami mucittii. Kanaafuu mucaa sabboontu akkasii nu jalaan galaafatina biqiltuu ka hudduu qullaa deemtuuf jettanii mucaa keenya nu jalaa hin nyaatina.